Maal dalagaa jirti? Sirreessaa jira. Yoon badee sirreessite ganama kana dalagaan jiru? Ganaman dalaga. Ka dalagu maal feddaanii daree? Ganaman dalagaa reefta dhooytan nyaata keessa kaa'u dalaguu didi. Ati beeytee hiitee hin dalaga amma deebisii olitti hidhi. Akkamitti olitti deebisa waan hiike? Akkuma addaan hiite sanitti olitti deebisa. Osoon sirreessin akkamitti olitti deebisa booda nyaatati maaliin ho'isat? Qaarayyuu hin banne beeytee hiitee olitti deebisi. Dhugaana aman badee jiraati amma waan takka hiikee jiruuf sirreessee deebisa. Amala kana maan dhiisne ati? Amala akkamii? Ka waa balleessu? Kana yoon balleesse sirreessaa jira. Maal sirreessitaa miti ati duriyyuu akkanumatti waa balleessita. Ammoo osoon baratin ati waan argite hiita biyyatti nama meeqa saartite reediyoo sa'aati. Hindalaga jettee fuutee haga duraan irrayyuu balleessitee itti deebista. Ati hin argine malee ka sirreessee fi deebisee illee barin jira. Dhugaa amma kijibini callis. Dhugaa haga amma bilbilee na galateeffata. Hayyee kijiba kan keessin dhaga'u waan kana olitti hidhi deebisi. Sirreessee deebisi. Hayyee waanuma goote godhi amma sirreessitee arguu barbaade. Waan takka yaadin amma sirreessaa. Gubdee balleessitee qorqorroo sanillee caccabsiree qaraa kabadee bar aniikee jennaan aare malee ofii gubdee balleessitee jalqaba kabadee naan jetta. Dhugaa jalqabaa gubatee aarri gara ba'uun dhabee anamma hiikee jennaan aarri keessaa yaa'e. Ofii gubdee balleessitee ammallee ka aarse anaa miti naan jetta. An sirreessuuf hiikee jennaan aare. Jalqabayyuu maa harkaan qabatte eenyutu hiikisiin jedhe. Sirreessuuf hiikee eenyutu hiikisiin jedhe. Eenyutu hiikisiin jedhe. Namuunaan hin jenne. Maa hiitaree sirreessuuf waan kan keesseeta. Settuu bitee. Maa hiitaree sirreessuuf barumsa barbaachisa ati ka barumsa kanaa hin qabne maaliif hiita? Jazba. Amma callistee dhaabattee laallee walitti hidhii kaayi. Yoo waanuma xiqqootu keessa badee laalee sitti hima atitti bitiin sirreessa. Ati akkanaa sirreessitu hin barbaadu. Callisii walitti hidhii kaayi. Amma eessarra taa'ee nyaata nyaadha. Teettee nyaattu? Eessarra ta'a teessoon hin jiru. Maa hin binneree? Ati mana kana keessa na waliin galtaa maa hin binne? An hojii hin qabu ka hojjechaa jiru si ati maa hin bitiin? Nyaata nu nyaannu anattuu kafala. Ifaa mana kana akka sa'aatii 24 ati ibsitu anattuu kafala. Bishaan ka ati sa'aatii 24 itti taphattu anattuu kafala. Ofii callistee teettee ka nyaattuuf ka dhuyduuf mallaqa sin gaafanne teessoo bitiin an jetta. An mallaqa isaa fuudhee teessoo bita. Maa hojii hojjechaa hin jirtu? Ji'a kana keessa anaa hojii hojjetu na argite? Maa ganama maraa hojii hojjechuu deemtaa miti? Hojii hojjechuun deemu hojii soqachuu ganama deema malee. Bakka duraan dalaytu san maan dhiiste? Hin dhiisne hojii keessaa na baasanii fuula kiyyarraa sitti mul'atu. Maal jettaa miti fuulli kiyya nama hojii qabu fakkaata? Natti kolfuu barbaaddeemi? Amma rooban akka kiyyaa hojiin qabu jettee saniif natti kolfitaami kolfi. Kolfi rakkoo hin qabu. Garuu waan tokko waan sitti himu. Meeshaa mana kana keessa jiru hin sirreessitee waan takka akka hin tuhin. Hayyee. Dhageettee? Akka hin tuhine waan takka harkaan akka hin qaban. Rooba. Miyoo asii gaafadhu akka obboleessa jechuun fakkeenyaaf yoo ani huccuu tante haa godhadhu jedhee si gaafadhe nan didduumi. Hayyee ati maal na gaafachuu barbaade? Ani akka obboleessatti si gaafadha atillee akka obboleessatti na deebisiree. Hayyee dubbadhu.
Mana keenya keessa teessoo irra taa'an hin qabnu hin beeytaa miti. Hin beeytaa mijetta hin qabnu malee. Eehee gaafin kan kee maalii gaafadhu? Gaafin kiyya mucaan tokko teessoo ittiin fayyadamne qabaa kootu fudhadhu naan jedhe. Kuwaan na gaafattu irra deemii fuudhi. Garuu gaafin kiyya ka dhugaa kanaa miti. Hayyee maali? Qarshii 10 naa kenna. Maaliin goota? Mucaa teessoo irraa fuudhe yoo harkan kaayin akkamitti naa kenna? Ati qarshii ofii barbaadde malee isaa kennuufii miti. Dhugaa isaa kennu malee akkanaan natti hin kennu. Ammuma maal naan jette? Maal siin jedhe? Mucaan tokko teessoo ittiin fayyadamne qabaati kootu fudhadhu naan jedhe naan hin jenne? Jedhe. Maa qarshii na gaafattaree? Ati mucaan beeytu mucaan nama ta'ee dhalate malee bineensa. Akka hojii keessaa na ari'an hin beeyta miti. Hin beeka qarshii 10 si gaafadhe. Qarshii 10 isaniyyuu eessaa fuudhe si kenna? Kiisha kan kee keessa fuudhii naa kenna. Kiisha kee keessatti maallaqa argite? Haga duraan kiisha kan kee keessa harka kaa'ee waan laalle. Har'a kiisha kan kee keessa harka kaa'ee laala. Askoo xiqqolleen salphattu wayita kiisha namaa ilaala jedhu. Maal rakkoo qaba? Ati hatti uuma poolisiidha ka kiisha namaa laaltuuf. Maal rakkoo qaba yoo kiisha kan kee keessa laala? Yoo kiisha kee keessatti maallaqa argiteen fudhatta? Ehee qarshii 10 fudhadhu. Akka naacha afaan bantee fudhachuu barbaadda? Ati teessoo hin barbaaddu mucaan qarshii 10 malee natti hin kennu. Qarshii 10 hin qabu. Yoo akkasii teessoo hin barbaaddu jechuu. Ehee dhugaa moo? Lafee garaa si cabsaa narraa deem. Garaa keessa lafeen hin jira? Hin beeku narraa deem. Zaman akkamiiti yoo namni namaa yaadillee namni namatti aaruu jalqabe? Maal dalagaa jiru? Bombaa sirreessaa jira. Kanaafuu maal ta'ee sirreessi? Bishaan gadi taruu didee maal akka gadi taruu dhoggeensa laalaa jira. Isi ati waan mana kana keessa jiru hunda waan kan keessa itti akka callistee ka'iitu. Ati waan obboleessi kiyya taate bilis si sirreessa malee sila nama biraa taate maallaqa malee hin sirreessu. Ayyoom naa sirreessi siin jedhe. Awwaan bade ka arge akkam godharee? Akkam gootaree? Hin sirreessaree? Ayyoom naa sirreessi siin jedhe. Hin sirreessu dhiisuree? Ehee dhiisi. Ayyee. Kahite kana maal godhuuf? Maal godharee ati dhiisi naan hin jenne? Akkanatti dhiistare? Ati dhiisi naan hin jenne? Akkanatti hiiki dhiisi hin jedheere? Ehee dhiisi jechuun maal jechuu? Dhiisi jechuu miti. Walitti deebisii. Ati illee nama ajaa'ibsiiste yeroo tokko dhiisi jette yeroo tokko walitti deebisii. Jalqaba akkanatti hiikamee itti dhufte ati? Akkanatti itti hin dhufu. Fayyaa itti dhuftee hiitee akkanatti dhiisee deema naan jettaare? Ati dhiisi naan hin jenne maal godharee? Amma callisii walitti deebisi. Awwaan bade arguu garaan nan danda'u. Otuu kan kee dhiisii walitti deebisi. Ati meeshaa mana kana keessa jiru hunda addaan hiitee fixxe amma karaa boombaa deebite. Haga waan mana kana keessa jiru irratti baratu deemtee bakka itti baratanitti hin barattu. Waan baradhe irra deebi'ee baradha. Yoon baradha. Eessatti baratti meeshaa mana kana keessa jiru irratti barachaa jirta? Obboleessa kiyya baradhe eegasiin jedhe baradhe. Eessatti baradha? Bakkumatti baradhuttuu haa baradhu. Baradhe. Hayyee amma dafii walitti deebisii hidhi. An ol seenuu barbaada. Yoo fincaaniif ta'e kootti ol seeni fincaani. Garuu yoo waan biraatiif ta'e hagan irraa ba'u obsi. Hayyee dafii sirreessi. Hayyee. Irraa baate? Irraan baane obsi rooba obsi. Hin saalfatu obsi jedha.
Irraa baatee? Irraan baane boqonnaa fudhachuuf gadi ba'e. Firoomsa irratti qoosaa jirtaami? Akka bishaan gadi tarullee godhee sirreessaa jira. Dhugaa irraa baatee? An taphataa addunyaa kanaatii barka mo'achuuf qofa dhufe. Oduu kan keenyarraa dhiisii irraa baatee? Namni kufee deebi'ee mo'atu taphataa jechuu. San jechuun ana jechuun. Firoomsa yoo qoosni baay'ate nama jibbisiisa irraa baate moo irraan baan? Irraa bahee jira amma ka duraan caalaa dalaga. Dhugaa irraa baatee? Irraa bahee jechuun irraa bahee jechuu. Waan ana harkaan qabadhu ittuma san sirraa. Suuqii guddaa wayii banuun irra jira. Maqaa suuqii maal jedhee itti moggaasa? Suuqii ka waan feetan itti argattan. Akkasii miti. Maqaa kiyyamaa irraa dagadhe. Suuqii firoomsa ka waan feetan itti argattan. Yaa. Wayita sarruu ballee na biraa dalaga. Yaa banuun irra jira. Suuqii firoomsa ka waan feetan itti argattan. Suuqii firoomsa ka waan feetan itti argattan. Rooba atillee olii gad deemtee hojii soqachuus hin barbaachisu. Na bira dalayita. Yaa. Suuqii firoomsa ka waan feetan itti argattan. Akkam? Akkam jechuun maal jechuu? Maal jechuu ree nagaa si gaafadhe? Maaliif? Maaliif ree nagaa si gaafadhe? Maaliif na gaafat? Maa nagaa si gaafachuu hin danda'u? Dandeenya. Maaliif hin dandeenye? Ammuma si biraa gadi bahee nagaa na gaafatta? Maa yoo si gaafadhe maal rakkoo qaba? Abuumiin irraa callis. Ati maa aarte akkanatti? Akkamin aare? Maaliif? Ana akka kan keetii hojii malee mana keessa taa'uu hin danda'u santu na aarsa. Eega bakka hojii sanii si baasanii hojii biraa maan soqan. Bakka sadi dhaqee bakka sadeenu na ari'an. Ulee moo? Ulee wayita jettu. Jechuun ulee qabatanii si jala fiigani. Maal dubbachaa jirtaati? Afaan Oromoo dubbachaa jira. Hin beeka afaan Oromoo dubbachaa jirta garuu afaan Oromoo akkamii dubbatta ree? Afaan Oromoo meeqa jira? Ati meeqa beekta? Afaan Oromoo tokko malee hin beeku. Eega afaan Oromoo tokko malee hin beekne gaafii akkamii na gaafatta ree? Gaafii sirri si gaafadha. Gaafii sirri gaafii akkanaati. Maana ari'an naan hin jenne ati? Ehee na ari'an siin jedhe ati uleedhaan si ari'anii jechuun maal jechuu? Nama wayita ari'an ulee yookiin dhakaadhaan nama ari'anii miti. Hojii keessa wayita nama ari'anii fi wayita balleessanii nama ari'an garaagarummaa qaba. Garaagarummaa qaba? Ihee garaagarummaa qaba. Ati hin beektu mi daa'ima? Maaliif beekta daa'ima hoddaa saniitii miti? Mee waan bilaallee na barsiis. Saree haadha raawunatti qoostaa? Kootu si barsiisa. Maal faana barsiistaati? Waan saree kana qosa kan kee jibbisiisa kana qabattee asiin deemtu? Achi namaan lolchaan sibilatti hin baladhuun deema. Deemasi. Ati naanillee akkanaatti. Waan qalbiin bal'aa. Taa'u.
Har'a maalaa sirreessu? Maalaa sirreessu? Ani hojii malee mana kana keessa akkana taa'uu hin danda'u. Maalaa sirreessu? TV kana sirreessu? Garuu TV'n kun hin banne maal irraa sirreessa? Kana hoo sirreessu? Akka inni dafee daqiiqa takka keessa danfisu godhu? Yaa akkas godha. Yoo akkas godhe roobaan hin gammada. Isiaan akkam ta'e? Gorsa akkonti yana gorsite akkamitti dagaadhe? Hojii kamuu osoo hin jalqabiniin dura of eebbisinaan jette. Dhiifama akkoo. Firoomsaa waan kan akkuma jalqabdeen wayituma sanfiti. Aamin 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 aamin. Wanni kun sin dhibin. Aamin aamin. Waan kana daqiiqaa 5 miti. Daqiiqaa 4 miti, daqiiqaa 3 miti, daqiiqaa 2 miti, daqiiqaa takka keessa dafii irraa bahi. Aamin aamin aamin. Wanni kun akkuma ta'e harkaan qabatteen dafee ofuma isaati asirraa'u. Aamin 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 aamin. Amma oduu dhiisi hojii jalqabe. Hayyee. Maltaat ati meeshaa mana kana keessa jiru hundaa balleessuuf kutattee jirtaami? Ammoo atiin maaliif akka balleessitu sittuu beeka? Meeshaa roobaan mana kana fidu hundaan balleessi jettee kutattee jirtaami? Balleessi. Kanallee balleessitee ka biraa maaltu si hafe? An sirreessuuf hiike malee waan balleessuuf hiike sitti fakkaate? Tolchuuf hiite malee? Akkas kabeetu maanatti iyyitare? Maanatti iyyitoo? Jazbaa haadharaa meeshaa dalagu hiite balleessite an tolchuuf hiike malee maanatti iyyite naan jetta?
Ammeeshaa mana kana fide maal irraa qabdaati? Wanni kiyya waan kan keeti miti. Eenyu siin jedhe? Maati obboleessa kiyyaa miti. Taatu horee wanni kiyya hunda waan kan kee jechuu. Akkasitti yaada. Maallaqa an dalagee fidu hunda kan kee jechuu. Fakkeenya dhiisi maallaqa kiyyallee kan kee jechuu. Fakkeenya dhiisi deebii naa deebisi. Na dhagahiirra deebisii deebisa. Ayyee. Fakkeenya dhiisi deebii qofa naa deebisi. Akkamitti deebisii deebisa ree ati na dhagahan jirtu. Fakkeenya dhiisi yookaan hiyyoo naan jedhe. Yookaan hiyyoo jechuuf fakkeenyan jalqaba. Yookaan hiyyoo jechuuf eenyutu fakkeenyan jalqaba. Anatu fakkeenyan jalqaba. Akkamitti? Akkanumatti. Hayyee dubbadhu. Fakkeenyaaf an waan kiyya akkuma waan kan keetitti ilaala. Waan kiyyaa akkamitti ilaalta? Akkuma waan kiyyaatti ilaala. Sanii fedda waan kiyya hunda balleessita. Maqaan an balleessin. An hojjuu fiike malee balleessuuf hin hiikne. Akkinni dafee bishaan danfisuu godhuufi. Ma akkas hin godhirree maa balleessiti? Kun waan tureef saniif akkas ta'uu didee badee. Haroo biti akkinni dafee danfisu godha. Firoomsa an duraan beekasisee akka ati gugwaa taate har'a si arge. Homaa rakkoon qaba ati gugwaa na se'uun. Namoota addunyaa kanarratti waan guguddaa dalagan. Osoo namoonni gowwaa jara se'anii osoo yaadaniini jarri waan guddaa dalagan addunyaa kanarratti. Waan mana kana keessa jiru balleessitee addunyaa kanarratti waan guddaa dalaguu barbaada jedha. Guyyaa tokko hin argita. Namni addunyaa kanarra jiru hundaa harkanaadha. Bakka hundatti footoo kiyya maxxansan. Mana barumsaa hundattuu seenaa kiyya barsiisa. Meeshaa mana kana keessaa balleessaa wayita waan akkanaa dubbattu ana malee namni biraas hin dhagayin. Hin argita. Ayyee guyyaa san argine. Amma waan sin jedhu na caqas. Maqaan kiyya rooba, maqaan kiyya firoomsa. Akkuma maqaan kiyya ta'etti, akkuma maqaan kiyya ta'e sanitti wanni kiyyallee kiyya, wanni kan keetillee kan keeti jechuudha. Siistamii namni kenna wanni kiyya waan kan keeti, wanni kan kee waan kiyya jedhanii itti wal gogoomsan kan ana irratti fayyadamuu yaaliin. Dhageette? Hin tuqin. Ayyee hin tuqu. Wanni kiyya, wanni kan keeti dhumaate. Hello. Akkam? Nagaa. Maal fakkaata? Gaafii akkamiiti? Ofuma fakkaata. Maa kolfite eenyu ati? Na beeyte? Maal jedhe? Na beeyte siin jedhe. Si beeka maal kun na dura dhaabachaa hin jirtu? Maal haasofta anna manatti bilbilu hunda sagaleedhaan addaan beeka sitti fakkaadhe? Hin kolfi yookaan sirratti cufaa eenyu ati? Hin beeka bilbila namarratti cufuuf magariisa san osoo hin ta'in diimaa san tuqanii namarratti cufooni. San ofitti himi eenyu ati? Hojii barbaaddaa? Sirritti barbaada garuu eenyu ati namni akkana gaarii? Kingi jedhama. Kingi? Kingi. Kingi hojiin keessan hojii akkamiiti? Ati hojii akkamii dalayda? An hojii kamuun dalaga. Hojii kamuun dalayda? Hojii qofaa ta'u hojii kamuun dalaga. An akka nama kaanitti miti hojiin tuffadhu. Dhugaati nama dalagaati. Hojiin maalii natti hima? Kingi jedhe. Dhiifama Kingi hojiin maalii natti himi? Horii irraa silmii guurtaa. Maali? Maati akka nama kaanitti miti himi hojiin tuffattu? Hin tuffadhu garuu. Dalaguun barbaaddu jechuun horii silmii. Hayyee kuboota guurtaa. Silmii yookaan kuboota guuruu irraa hojii biraan qabdu. Si argee jiraati nama hojiitii miti. Jechuun akkasii miti. Roobaa dhugaanuu nan beeyne. Eenyu ati? Moobaayilii kaleessa hojjedhe sirratti ilaalaa jiru. Ati firoomsa? Sagalee obboleessa kan keetii hin beeytu waan firoomsadha. Diqaala haadha raawu jazbaa. Waan itti qoosaniin hin beeytu hojiin natti qoostaa? Saree haadha raawu. Bagana irratti cuftee arraba akkanaa kun moobaayila xiyyaafuu gaarii miti. Baatiriin moobaayila xiyyaa tunillee dhumate. Chaarjarii eessaa fuudhee amma chaarjii godha moobaayilii tana. Rooballee yoo amma qarshii 10 gaafadheen chaarjariin bitadhaa qarshii 10 naa kenni yoo jedheen naan kennu akkamitti irraa fuudha?
Mobaayiliin tun illee caccabde. Hojiin qabu maallaqa isaa fuudhee bita. Ati maanatti qoosta? Anmoo yeroo hundaa anmoo eenyuree kabira eegana ta'e yaayyee dhiifama. Ati waan qoostuun dhabdee hojiin qoosta? Amma qoqqoosaa dhiisitii teessoo nama qabu argeen barbaadda. Ati na waliin as keessa galta akka teessoo irra teennu hin qabne hin beekta. Maaliif na gaafatta ati hin barbaaddu? An teessoon nan barbaachisu si barbaachisa malee akkamiin si hin barbaachisne si? An soofuma sanirra rafee soofuma sanirra waa nyaadhu. Ati garuu firaash sanirra raftee firaash sanirra waa nyaachuun hin ta'u. Kanaafuu teessoon ana caalaa si barbaachisa jechuudha. Eenyuttuu maallaqa malee teessoo namaa kenna ree? Zamana kana maallaqa malee bilisaan eenyuttuu asii kenna? Garuu anamma hojii hin qabu maallaqa isa fuudhee bita. Sun si yaaddessi maallaqa xiqqoon bittaa? Hayyee qarshii meeqan argite? Teessoon ammoo teessoo bareedaa. Hayyee haa ta'u qarshii meeqa? Qarshii 10 qofa. Yeroo hundaa qarshii 10 jetta sanii gadi hin jiru. Teessoon teessoo qarshii 10 miti teessoon teessoo qarshii 10 mucaan waan rakkateef qarshii 10 gurguruufi irraa biti. Silaa hojii qabaadhe qarshii 10 miti dhibbaanuun bita. Sintariin teessoon teessoo bareedaadha. Qarshii 10 as kenna amma deemee si fidee dhufa. Garuu seeraan laalte teessoon bareeda. Ol qabee gadi qabee laale. Hayyee fidi. Kottu hodhu. Qaataa fidde teessoon akkana bareedaa kun sintariin jedhee fide. Maallaqa malee akkamitti sitti kenna? Inni na amana maallaqa amma sii fide jedhee ni irraa fuudhe. Teessoon teessoo bareedaadha. Teessoon bareedaadha. Hayyee amma gammachuudhaan irra taa'ii waa nyaadhu an abbaa teessootii maallaqa kenneefii dhufa. Hayyee. Kun chaarjarii akkamiiti? Harduma bitee har'a dalaguu dide. Kama mobaayila sanii bitte? Kama mobaayilii tanaati ilaali. Maadi daree? Hin beekuun. Ati amma maallaqa chaarjariin bitte kana isaaf teessoo gurgure. Teessoo! Teessoo maali? Amma teessoo gurgure hin jenne? Teessoo maali? Teessoo akkamii? Waan teessoo kamii haasofte? Edaa ati teessoo kana ofiinatti gurguratte? Teessoo qarshii 10 namarraa sii bitee qarshiin 10 sun si gubdee waan namni haasawu hunda waanuma teessoo waan haasawu sitti fakkaata miti. Ati amma teessoo hin jenne? Hin jenne. Maal jette ree? Tasa jedhe. Tasii maali? Waan an jedhe guutuu osoo hin dhagahin na mormita. Hayyee maal jette ati? Kaan jedhe. Tas osoo karaarra deemuu? Tasi kun ammallee teessoo sitti hin fakkaatin. Natti hin fakkaatu teessoo jette. Ammallee teessoo? Jechuun tasa jette. Dubbad akkamitti sitti maati teessoo fi tasallee addaan baasteen beektu? Daa'imman aseeta akka teessoo fi tasa addaan hin beeyin. Maa nama tasa siin jennaan teessoo naan hin jenne ati? Afaanii na bahire?
Akkamit akkuma itti bahittuu bahee natti himi. Irra deddeebi'ee sitti ni museeraan na caqasi. Tasa osoo an karaarra deemuu tasa. Hayyee tasaa dubbadhu. Hayyee tasa. Tasa osoo an karaarra deemuu qarshii 10 lafaa argadhe. Achirraa noo chaarjariin bitadharee. Rooba ammuu morseenii balbalan quqqiin. Roobaan dhageettu ammuu morseenii bira ammuma dhuftee nama jeeyta. Rooba teessoo as kaattee natti koostaa miti aboo dhiisi rooba qoos akkanaa kana. Rooba akkana godhaa jira. Isattuu yoona rimootiidhaan akkanatti oofaa jira. Garuu roobaan dandeettii akkanaa qabuuti rimootiidhaan waa oofu ana akka dandeettii akkanaa qabu rooba. Akkamitti akkana godhuu danda'in? Maa ofumaa deema? Maaltu oofa? Wanni sheeyxaanatti oofa. Teessoo akkamii fidiyaan? Teessoo akkamii fidiyaan? Roobattu yoona mana kana keessa dhukatee akkanatti oofaa jira mana kana keessa rimootiidhaan. Rooba sittu akkana godhaa jiraami? Rooba dhugaa dogongortee jirte hoytaati mana kana hin jirre waan teessoo sanirra hin taa'u seetee akkana gootee mi teessoo kana. Dhugaan teessoo sanirra hin taa'u soofarra taa'a. Soofaan osoo jiru maaliif teessoo sanirra taa'an? Mee ati nu yaaddee soofaan osoo jiru maaliif teessoo sanirra taa'a? Rooba. Teessootu akkanatti ofii isaatti deema. Akkamitti deema?
Firoomsa! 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 Nanayyisiisinii balbala hin qabinii. Firoomsa! Firoomsa! Waa hiikaa jirtaa misaniif balbala qabde. Balbala ban! Firoomsa! Waan saree kana yoona waa hiikaa jirtaami. Firoomsa! Waan jazbaa kana balbala keessan qabdee na iyyisiista. As keessa jirta. Waan jazbaa kana. Firoomsa! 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 Haa? Waan jazbaa kana maali hiikaa jirta? Bombaa hiikaa jirta? Mee bombaa isaanii hiikin argita? Roobat dhufe. Waan kan? Firoomsa! Firoomsa! Kana yaamu koo wayi teessoo ta'e. Waan kana balbala ban maal dalagaa jirta achi keessatti? Ati teessoodha moo roobadha? Teessoodha. Osoo na dhageettu na jala callista. Maal hiikaa jirta achi keessa teette? Dhugaanoo ati roobadha moo teessoodha? Maal dalagaa jirta achi keessatti maaliif balbala qabdi? Ati roobadha. If gaafadhu balbala ban ta'uu hin bantu. Maal hiikaa jirta? Balbala ban! Waan gowwaa kana natti qoostami. Kun roobaa ta'uun oolu teessoon afaan hin qabu eessan dubbatayyuu. Saree haadha raawu. Rooba teessoo sanirra hin taa'in. Maa akkaan ol hin seenne balbala qabdi. An balbala hin qabne teessoo sanirraa ka'i. Bakka hin taa'u sittuu murteessa. Teessoo sun teessoo miti irraa ka'i. Maaliiree? Hin beeku hawwanni olii gadi deemaa irraa ka'i. Qoosa dhiisi. Qoosa miti irraa ka'i. Qoosa akkanaan jaaladhu maal hiikaa jirta? Maaliif balbala qabdi? Balbalattuu si banamuu dide. Maaliif balbala qabdi? An teessoo baqadhee as keessa jirra an hin qabne teessoo qabe jechuudha. An qoosa akkanaan jaaladhu. Qoosa miti. Amma sigaa callis. Amma waan an siin jedhu na dhaga'i. Dhugaa siin jedhaa bar. Callis. Na namantu. Firoomsa. Qoosa akkanaan jaaladhu callis. Na namantu jechuu. Ehee si naman. Dhugaamo. Laal. Lammatoo ittaan balbala banuuf ta'u balbala hin qabin. Anaa miti balbala ka qabe teessoodha. Firoomsa qooste sigaa callis. Kabiraallee kaan siin jedhu lammatoo waan mana kana keessa jiru hin hiikin. Kanallee amma miti akka hin hiikne. Hayyee. Ammallee bombaa hiite hin hiikne. Maal ta'aa jirta? Teessoo kana bira akkamitti ba'a? Maaliif? Teessoon hin deema siin jedhe ati nan amantuu maal godharee? Har'a dhuyde. An dur hin dhugaa. Dur hin dhuydu har'a wayi dhuyde siin jedhe. Hin dhuyne teessoon kun teessoo miti hin deema. Dhugaa ati sirri hin jirtu. Teessoon akkamitti deema? Dhugaa hin deema balbala illee hin kukku'a. Amma sigaa callis qoosa akkanaa kana sirraa dhaga'uun barbaadu amma. Gahe amma caalaan dubbatiin. Dhugaa siin jedha. Sigaa callis. Qoosni yeroo tokko yoo qoosan bareeda. Garuu yoo irra deddeebi'anii qoosuma san nama dhageessisan namatti hin tolu nama jibbisiisa.
Firoomsa irraftu maa ifaanatti ibsita? Tasa sitti ibsee malee teessoo kanatti ibsaa jira. Maaltu si jalaa bade ka ifaa ibsituuf? Teessoo kana ofirraa eega teessoon kun hin deema. Firoomsa ati nama dhugaan na shakkisiisaa jirta. Bor mana yaalaa waliin dhayna. Amma rafi. Anattu sirri hin jirree mana yaalaa na fidda. Bor mana yaalaa waliin dhayne waan doktorri siin jedhu dhageetta. Amma rafi hayyee. Awwaan teessoon kun hin deema siin jedheef akkana naan jetta. Firoomsaa kun mukaa bara akkamitti deema kun gommayyuu hin qabu. Anattu ija tiyyaan argeen deema. Akkamitti deema? Akkanatti deema. Akkanatti deema. Kun teessoo miti waan biraati. Teessoo kan osoo argitu waan biraati jetta. Akkamitti deema ree? Anuu san siin jedhaa bar. Jedhee deema. Firoomsa ati namaan wal dhabde moo? Namaa waa dalaydee maallaqa si dhoggate. An akka sirri hin jirre na amansiisaa jirta moo? Ati akka sirri hin jirre of amansiisaa jirta. Hayyee firoomsa amma rafi. Borganama anilleen bakka wayii hojiin hin jira naan jedhanii bakka san dhaqee hojii ilaalaa. Achumaan mana yaalaa waliin dhayna. Ka waan an siin jedhu kana namanne. Ka sirri hin jirre siiti ati dhaqi. Hayyee anattuu dhaqa amma rafiree. Ati kanama namanne nama akkamiiti? Hayyee si amana amma rafi. Dhugaanu teessoon kun hin deema na amantaa? Si amana amma rafi. Teessoon kun hin deema? Hin deema rafi. Yaa Rabbi kun illee rakkin akkamiiti? Anallee hojii keessaa na ari'an. Obboleessi kiyyaallee amma fayyaa hin qabu. Firoomsa kana maa ofitti keetti? Waa sirreessuuf. Maa waan eddi siin jedhin dagatte? Maal naan jedhe? Bakka wayii hojiin hin jira naan jedhanii san laaluu deema achumaan mana yaalaa waliin dhayna siin hin jenne? Jetti hooree. Kootu waliin dhaynaaree? Ati yoo dhaquu barbaadde deemii dhaqi. Baraan ofiif hin dhaqu siif dhaqa malee. Ati nama akkana naan jettuuf waan teessoon kun hin deema siin jedheef himi? Achi dhaqnee waan doktorri siin jedhu laalla. Ati nu kaleessa galgala akka inni deemuu nama naan hin jenne? Ammallee si amanaa bar. Garuu doktora bira waliin dhayne waan doktorri nuun jedhu waliin dhageen. Ati dhaqi. Firoomsa baraamsiif jecha akkana siin jedhuuf. Anillee siif jecha siin jedhaa na dhaga'i. Teessoon kun hin deemaa, teessoon kun hin deemaa dhumate. Firoomsa! Amma mucaa kan akkamitti mana yaalaa geessa?
balbala kana cabsi malee anilleen hin banu. Dhagaa garuun warraan qaba. Garuu maaliif na jala fiige teessoon kun? Maalirraa balleessiyaan? Dallaa warraa hiikee. Waan gaarii godhayyuu dallaa warraa hiikee kan namni dallawattidha. Horiinuu yoo mukatti hidhanii mukarraa hiikan bakka saniif hiikee tara. Harreelleen akkas, reelleen akkas. Teessoon garuu maaliif? Waanan dallaa warraa hiikee bakka na jala fiiga. Teessoo hidhanii bakka sanii hiikan. Teessoon nama hin dhiisu jechuudha. Balbalan dahin. Yo fete dai akka fete dai en banuan. Dahi cacap akka fete gon balbalan banu. In ban. Yo barbade cacaps. Yo barbade sirra fuudi alatti darb an balbalan banu. Firoomsa! Dhugaanuu firoomsaan amma sirriin jiru. Balbala banee furaatti dhiisee deeme. Anqara akka salphaatti silaalee firoomsaa dubbii tante hammaatti. Firoomsa! Een anaa gadi bahime? Ati een ana roobadhaa kottu gadi bahime? Wayita roobaan dhufe teessoon nan ari'u. Firoomsaa kun maali? Kun ka harkaa qabdu kana maaliif hiiti? Yoo teessoon natti ol seene teessoo ofirraa dhaha jedheeti. Kun garuu dhukkuba akkamiiti? Dhukkubi kun ka teessoo si sodaachisu kun ka mana fincaanii si jaalachiisu kun. Amma mana fincaanii teessoo bakka seene malee jaaladheetii miti. Firoomsaa. Obboleessa kiyya. Dhugaa amma haalli kan kee baay'ee na yaachise. Yoo haalli kee akkasii yaachisu ta'e teessoo kana mana kanaa darbi. Teessoo maallaqaan bitee maallaqa ittiin bitte sii kenna darbi asii. Maallaqaaf osoo hin ta'in waan mana kana keessatti irra taa'u waan hin qabneef ammaaf haa taa'u. Gaafa teessoo biraa argadhe kanaan darba. Ati waan namni siin jedhu maa siin galli kun teessoo miti. Firoomsa osoo argitu moo? Akkana ta'u itti laaltu teessoo garuu olii gad deemaa teessoo miti. Waan olii gad deemu sitti fakkaata? Sitti fakkaata jettaa na ari'a malee. Firoomsa! Dhiifama naaree cabse. Homaa rakkoon qabu haarawaa bitaa. Garuu ati qabbanaa. Akkamitti qabbanaa? Ati nan amantu teessoon kun hin deema siin jedhe. Si amana Firoomsa. Teessoon kun hin deema na amantaa? Firoomsa. Hoduu qarshii 100 tana fudhadhu. Waan ittiin bitachuu barbaaddu bitadhu. Isi ati waan an siin jedhu maa namannee? Hayyee hoo qarshii 200 fudhadhu. Waan ittiin bitachuu barbaaddu bitadhu. Ati nan amantu maallaquma tana sirraa fudhachuu na wayya.
Namni bineensa fa'aa waan biraa sodaata. Inni teessoo sodaata. Ka isaa kun dhukkuba akkamiiti? Firoomsaa maal hafatee teessoon kun akka hin deemneef maalirra ta'a duuba wayita ati irra teettuun hiika. Firoomsaa obboleessa kiyya an haala kanaan si arguu hin danda'u. Mee mana yaalaa na waliin deemi. Awwaan fayyaa hin qabne na seetami. Akkasin se'u akkati mana yaalaa na waliin deemtu barbaadeetti malee. Ammaal yaada beektaa? Maal yaadda Firoomsaa? Silaasii mana yaalaa geessuu barbaade. Anamoo maaliif? Nama hin amanture. Mee dhugaan si gaafadhaa Firoomsaa. Ati maaliif sodaatta teessoo kana? Na ari'aree! Teessoon kun moo? Teessoo kana qofattuu si ari'a moo teessoo hundattuu si ari'a? Teessoo kana qofattuu na ari'a. Olka'isima jala fiiga sitti fakkaata? Sitti fakkaata maali? Jedhee na jala fiigaa. Sima jala fiigaa? Garuu wayitatti na bira jirtu nan ari'u wayitatti na bira hin jirre na ari'a. Akkam? Silaati mana kanaa gadi baatee nan dhiisu. Wayita akkas si ari'u sitti fakkaatu san. A'uuzu billaahi mina shayxaanu rajiim jedhe. Natti hin fakkaatu bar dhugumaan na ari'e. Rakkoon qabu hima jedhe. Rooba mee waa sitti himu? Waan maaliiti? Waan teessoo yoo sitti hime yaarta? Ay Firoomsaa an jalqabaa beekee jira akka ati na sobaa jirtu. Ka teessoo moo? Hagamta kagan sirri fadhu na laaluuf himi teessoon na ari'a naan jette. Ka teessoon na ari'uu na ari'a dhugaadha. Ka biraa sitti himuuf malee. Amma maal naan jette waan teessoo sitti hima naan hin jenne ka biraa maalire? Waanuma teessoo sitti hima garuu ka biraa sitti hima. Ayyee maali? Yoo sitti hime naartumi? Hin aaru natti himi. An teessoo kana namarraa si hin binne lafa argadhe. Akkanan jettuure balfa keessaa fuutee yoona bakka balfaa sanii waa si dha'e. Balfa keessaan fuune dallawatti hidhamee jira dallawarraa hiike. Waan akkamii haasofta yoona ijoollettuu achitti hidhee ittiin taphata. Waanan dallawarraa hiikeef na ari'a natti fakkaate. Hayyee waanuma fedhe haa ta'u. An teessoo kana borganama fuudhee achitti deebisee. Sittuu sirrii hin jirre ka teessoon na ari'a jettu. Teessoon tuqiniiti. Ofumaa kan keetii ofu badhume. Teessoo kana maaltu waan na jala fiigu natti fakkeessa jedhiiti yaadi. Hayyee haada teessoon kun ittiin hidhame san dallawatti hiikee fidee asitti ittiin hidha. Firoomsa ati yoo mana yaalaa na waliin deemte hoo? Ati yoo ka deemuu barbaaddu deemi ananarraa callisi. Sila mana yaalaa na waliin deemte bareeda ture. Amma haada kan kee fidee ittiin siidha asitti. Teessoo fuudhee deeme. Isii mucaa kana maaltu teessoo irraa dhaheen? Kalee galgala teessoon akka hin deemne jedhee hidhee har'a hadarraa kutee fuudhee deeme.
Teessoo! Teessoo! Teessoo darbitee dhufte haada fiduu deemee irraa na ari'e. Obboleessa kiyya dhugaa haalli kan kee amma na yaachise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أما حالكية تسرع تسمو حالته سيون كم تدم أما من تأكدم مالتو أما لبيك كان دلوا الرهي كيف يدنا جل فيجا وانا تدلوا الرهي تفس جل فيجا أكاس نتفكات أما يهذا النتين دمسان ويتاني كفدا كناري أما نل ناريا سيناري ونتفكات وقامو سلاسي أري جل كم ويتانس في دوسياري تسون نما يسدلوا الرهي كجل فيجا جتشو إيه أكاس أتما يتري درا ست غرغرات شارجرين بتاعو فيك سري هذا راو maal godhuuf teessoonda qarshii 500 bitee bar obboleessa kan kee irra si hoyya moo TV irra si hoyya TV rooba dhugaanu TV irra si hoyya jechuun obboleessa kiyya maa darbit maa obboleessa kiyya irra hoyya naan hin jenne yoo bittiin dhahisiin jedhere amma cabee maal godhare ati waan mana kana keessa jiru balleessu malee hin tolchitu amma kam goona teessoo kana ati fuudhi deebisii dallaa osanitti ana akkamit an waan dallaa warraa hiikeef anaan dhiisu ati deebisii hidhi dallaa osanitti sisin tuqu yoo an tuqe way fiiga aga duraan kaatirra teettuun fiini har'a fiigaa miti fuudhi hidhi in sodaatin nama dallaa warraa isa hiika hin dhiisne nama kaan hin tuqu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الفوني teessoo abaara maadha kottu bakka irraa fuudhee sitti argisiisaa ittiin kottu kun nu haadha sanitti akkasitti nidhiin gadi deebisii ihee akkasitti amma eega hidhameen socho'u amma hin socho'u natti fakkaate amma qarshii tiyya 700 kasirra jirtu daftee akka naa kennitu barbaada yoom sirraa liqeeffadhe sii kafala qarshiin 200 taati fayyaan qabdu si'ee sii kennee qarshiin 500 ammoo kaati TV cabse qarshii 200 ofii naa kennite sunillee liqaadha wayita sii kennu san jecha liqaa jedhu irraa dagadhee malee sii liqeesse dhugaa jetta garuu 700 sirraa qabaa 100 takka sii ilaalee jira 600 naa kafala eessaa fuudhee sii kafala bakka seentu seenii fi diinaa kafala inni illee naga teessoo kan harkaan qabate akkam ta'e si amma laqa eessaa fuudhee kafalaaf